kabajamo Obbo Lammaa Magarsaa, Pirezidaantii Bulchiinsa Mootummaa Naannoo Oromiyaa. Kabajamo Obbo Umar Hussein, Ministeera Qonnaa fi Misooma Beelladaa Itiyoophiyaa. Kabajamtoota ministeerota, ambaasaaddaroota, kabajamtoota hooggantoota naannoo Oromiyaa sadarkaa hundatti argamtan hunda, kabajamtoota hirmaattoota badhaasa goototaa kana irratti argamtan, kabajamtoota ulfaattoota abbaa dhimmaa kan taatan, qonnaan bulaa, horsiisee bultoota, abbaa ayyaana kanaa kan taatan, kabajamtoota ogeessota qonnaa adda duree taatanii badhaasa kana irratti hirmaattan, kabajamtoota caaseffama qonnaa hojii kana galmaan ga'uu keessatti ga'ee keessan ba'aa turtan, kabajamtoota qonnaan bultoota uummata mana keessan teessanii har'a miidiyaadhaan sagantaa kana hordofaa jirtan, duraan dursee baga badhaasa seena qabeessaa fi iddoo olaanaa qabu kana irratti nagaan dhuftanii anaa dhufu jechuun barbaada. Guyyaan badhaasa gootota misoomaa mata duree falaasama idaamaatiin gootota misoomaa kumaatama jajjabeessinee miliyoona horanna jechuun sadarkaa naannoo Oromiyaatti kabajamu kana irratti argamee haasaa baga nagaan dhuftanii fi akkasumas kaayyoo badhaasichaa akkan ibsu carraa argachuu kootiif maqaa koo fi maqaa biiroo qonnaaf qabeenya uumamaa Oromiyaatiin gammachuu olaanaa natti dhagaamu ibsuun barbaada. Baga gammaddan baga gammanne jechuun barbaada. Guyyaan kun guyyaa seenaa qabeessa. Sababiin isaas guyyaa gootota misoomaa hiyyummaan diina jedhanii wallaansoo qabanii moo'achuun akka danda'amu ilaalchaan amananii hiyyummaa waraananii gochaan injifatanii booji'anii hiyyummaa seenaa gochuudhaan fuulduratti tarkaanfatan kan irratti beekumsa kennuuf akkasumas badhaasa kennuun baay'ee guyyaa seenaa qabeessa waan ta'eef akkaataa kanaan akka hubannuun barbaada. Gootonni roga hundaan jiraachuu ni danda'u. Fakkeenyaaf gootota qaroomina sammuu siyaas xiinxalanii istiraateejii fi tooftaa baafatanii gama siyaasaatiin injifachuu danda'an akka addunyaatti namootni muraasni maqaan isaanii dhaamu ni jiru. Karaa wal fakkaatuun guddina dinagdee keessatti dinagdee xiinxaluun istiraateejii fi tooftaa baafachuudhaan hiyyummaa karaa ittiin moo'achuu danda'an baasuudhaan kan injifatan akkasumatti addunyaa irratti namoonni muraasni maqaan isaanii ni waamamu. Haala qabatamaa naannoo keenyaaf biyya keenyaan yeroo ilaallu waggoottan darban haaromsa gaggeeffamaa ture keessatti injifannoowwan armaan olitti tuqaman galmaan akka ga'an gochuudhaaf qaroomina dadhabe otoo hin jedhiin sodaa tokko malee miira gootummaa olaanaadhaan addunyaa karaa raajessfachiisuu danda'uun qabsoo uummata Oromoo gama siyaasaa gama diinagdeetiin jiru hoogganuudhaan adda durummaan shoora olaanaa kan taphatan kabajamoo ministeera muummee Itiyoophiyaa Dr. Abiy Ahmed, kabajamoo pirezidaantii bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa Obbo Lammaa Magarsaa fi hooggantoota sadarkaa kana ta'anii isaanii wajjin hojjechaa turan, beektota Oromoo, dargaggoota Oromoo, shamarran qonnaan bultoonni keenya injifannoo argameef gumaacha guddaa baay'ee olaanaa gochaa turan guyyaa har'aa kana gootota kana wajjiniin gootota keenya olaanaa warra kana fide jennee beekumtii kennuun baay'ee barbaachisaa murteessaadha. Gootonni misoomaa guyyaa har'aa badhaafanii qophaa'anis bu'aa qabsoo siyaasaa gama dinagdeetiin karaa adda addaatiin godhamaa ture waan ta'eef inni kunis yaada keessa galee kan ilaalamuunis irra jiraatu. Kabajamoo pirezidaantii, kabajamtoota hirmaattoota, badhaasa guyyaa har'aa kan adda taasisu dhimmoota afurtu jira. Tokkoffaan badhaafamtoota kana keessaa injifannoo gama siyaasaan argame dhandhamachuudhaan isa eeggachuu fi kunuunfachuun gama dinagdeetiinis injifachuun ni danda'ama jedhanii kutannoodhaan kan socho'an dargaggoonni
hedduun as keessatti kan argamanidha. Lammaffaan dubartoonni gootota misoomaa kana keessaa injifannoon galmeessan hiyyummaa wallaansoo qabatanii kan mo'atan hedduutu as keessatti argama. Sadaffaan yeroo falaasama hidhamaa qabannee injifannoo gama siyaasaan arganne cimsachaa gama dinagdeetiin injifachuuf fuulleeffannee itti socho'aa jirrudha. Arfaffaan yeroo bulchiinsi mootummaa naannoo Oromiyaa misooma qonnaaf xiyyeeffannoo kennee beektota Oromoo hunda ogummaa qabaniin dargaggoo dubartoota qonnaan bultoota horsiisee bultoota hirmaachisuudhaan kumaatama jajjabeessinee mileenoo horachuudhaaf istiraateejii baafatee xiyyeeffannoof kutannoodhaan itti deemaa jiru waan ta'eef ayyaanni guyyaarraa badhaafama guyyaarraa kana adda godha. Kaayyoon badhaasa kanaa gootonni misoomaa kun imaammataa fi tarsiimoo gama misoomaan qabatanii socho'aa jiran hojjechaa jiran milkeessuu keessatti kanneen gumaacha olaanaa taasisan qonnaan bultoota, horsiisee bultoota, dubartoota, dargaggoota, ogeessota misooma qonnaa, ogeessota qonnaa, dhaabbilee qorannoo qonnaa, yuunivarsiitota keenya, caasaalee mootummaa kan godinaa, aanaa fi gandaa akkasumas qooda fudhattoota hojii misooma qonnaa ceesisuu irratti deeggarsa taasisan hojii gaarii fi fakkeenya qabu hojjechuun gumaacha olaanaa taasisan beekamtii kennuun qonnaaf horsiisee bultoota keenya kanneenis hojii fakkeenyummaa kan hojjetanii fi kan galmaan ga'an warra biraatiifis fakkeenya ta'anii akka isaan deemaniif. Karaa biraatiinis qonnaan bulaan gara investimentiitti ceesisuudhaan dinagdee qonnaa keessatti ga'ee isaanii karaa guutuu ta'een akka ba'an taasisuudhaaf. Kabajamoo pirezidaantii, kabajamtoota, hirmaattoota, galmi badhaasa keenyaa yoggaa ilaalu qonnaan bultootaaf horsiisee bultoota haaraa kan ta'anii fi kanaan dura kan hin badhaafamne dubartoota 132 kan ta'an kaapitaal isaanii 100,000 haga 1,010,000 qabxii 5 kan ta'an har'a nu keessatti argamanii ni badhaafamu. Dargaggoonni 89 ta'an kaapitaal isaanii 500,000 hanga 1,021,000 kan ta'us amma nu keessatti kan argamanii fi guyyaarraa kana kan badhaafaman ta'a. Qonnaan bulaa fi horsiisee bultoonni har'a kan badhaafaman 211,000 kaapitaala 1,300,000 haga 1,037,000 kan galmeessan waliigala dubartoota, dargaggoota, qonnaan bultootaa fi horsiisee bultoonni 432,000 kan badhaafaman ta'a. Gama biraan qonnaan bultoota badhaafamtoota adda duree ta'anii bu'aa galmeessan. Waliigalatti qaamoleen armaan olii kana dabalatee ogeeyyota qonnaa dhaabbilee deeggarsa misooma qonnaa kana keessaa adda durummaan kan hojjetan fakkeenya kan ta'an 715 kan ta'an guyyaa har'aa kan asitti argamanii waan badhaafamaniif badhaasa isaan argatan kanaaf beekamtii olaanaa kanaa kennitan sin gaafachuun barbaada. Qabxii madaallii yoggaa ilaallu ogeessaa fi hoggansa olaanaan xiinxalamee hoggansii fi ogeessi godinaalee ilaalee sadarkaa aanaatti gadi bu'uudhaan qonnaan bultootaa fi horsiisee bultootaaf madaalliin erga ilaalamee booda sadarkaadhaan karaa hirmaachisaa ta'e irratti mari'atamee kan filatamanii fi akkasumas ilaalamanii adeemsaan fooyyessaa kan deeman erga deemamee booda biiroo qonnaaf qabeenya uumamaa Oromiyaatti dhiyaatee beekamtii argatee kan murtaa'e waan ta'eef badhaafamni kun
adeemsa kana keessa kan darbedha. Kabajamoo pirezidaantii, akkuma kaayyoo badhaasa gootota misoomaa irratti ibsee haala ammaa hojii qonnaa keenya yommuu ilaallu oomishaa fi oomishummaa dabaluudhaan oomisha induustiriif alergii oomishuudhaaf jalqabbiin naannoon keenya jiru jajjabeessaa yoo ta'es haala mijaawaa naannoon keenya qabduuf qabeenya qabnuu fi baay'ina qonnaaf horsiisee bultoota keenyaa dargaggoota qabnuu fi dubartoota qabnu yeroo ilaallu wanti nu hafu hedduu waan ta'eef hojii manaa keenya isa olaanaaf isa guddaadha. Bu'uura kanaan waan gaggaarii jalqabne akka jalqaba gaarii qabanne hudhaalee fi hanqinaalee gufuu ta'uu danda'an of duraa maqsuudhaan sochii gara fuulduraatti tarkaanfachuun baay'ee barbaachisaadha. Kabajamoo pirezidaantii, kanaan booda xiyyeeffannoo hojii qonnaa, qindoomina qonnaa, qaama qonnaa sadarkaa jiru qabannee qonna keenya tarsiimaa gochuudhaaf teeknoolojiiwwan jiran fayyadamuun keessattuu qonna ammayyeessuuf makaanaayizeeshiniitti ceesisuun babal'inaan hojjechuun barbaachisaa waan ta'eef toora xiyyeeffannoo keenya gooneet hojjechaa jirra. Qonna keenya hirkatummaa bishaan roobaa jalaa baasuuf bishaan lafa jalaaf gubbaa fayyadamuudhaan bu'uuraalee jallisii iskiimii gurguddaa jiddugaleessaaf xixiqqaa babal'isuu irrattis xiyyeeffannoo guddaadhaan hojjetaa jirra. Qabeenya uumamaa keenya kunuunsuun itti fayyadamuu fi biyya magariistuu misoomtuu dhaloota itti aanu akka dhaalu gochuudhaafis xiyyeeffannoo guddaadhaan hojjetamaa jira. Dhumarratti irra deebi'ee baga gammadde jechaa goota siyaasaa fi misoomaa keenya bu'aa guyyaa har'aa arganneef gumaacha olaanaa kan godhan hoogganaa kan turan pirezidaantii bulchiisa mootummaa naannoo Oromiyaa kabajamoo obbo Lammaa Magarsaa haasaa akka nu godhan kabajaan gaafachuun barbaada. Falaasama idaamaatiin gootota misoomaa kumaatama jajjabeessinee miliyoonota horannaa galatoomaa horaa bulaa daabana. Kabajamoo pirezidaantiin akka haasaa nu godhan nan affeera.